jireenya isaatiin maatee wanti hundi bitaasi galuu mala. Waan gootu dhabdee addunyaa isaatti dukkanaa'uu danda'a. Qophummaan akka malee isaatti dhagahamu hangam rakkattus rakkoo kee imimmaan keessa seeqa sobaan dhoosite of keessatti gubachaa gubbaan seeqaa jirta ta'a. Sababni addunyaa kanarratti hin jiraattuuf siif galuu dhabuu danda'a. Bita kees mirga kees yoo millattu dukkana qofaatu isaatti mul'ata ta'a. Sammuun kee jeequmsaan guutamee galgala hirriba si qabuu didee ganama immoo akka nama hojii humnaa hojjetee tureetti dadhabaa hirriba irraa kaata ta'a. Yookaan ammoo sababumti ati hirriba irraa kaatuuf si dhibee bakka ciiftu ciiftee of komachaa uumaa komachaa dhaloota kee abaaraa jirta ta'a. Eeyyee naaf gala. Addunyaan kun uraal ilmoo caalaa sitti dhiphattee bakka baatuun dhabdee miirri ati yeroo dheeraaf awwaalaa turte walitti qabamee hafuura baafachuu si dhorkaa jira ta'a. Akka waan addunyaa kana rakkachuun reekee ta'eetti uummata keessaa kophaatti rakkatta ta'a. Wanta uummanni ittiin gammadu kamuu si gammachuu si dhiisee jira ta'a. Yeroo dheeraaf miira kee namatti osoo himatee nama turuurraa kan ka'e miirri kee jeequmsaan guutamee halkan si baannansiisaa bula ta'a. Garuu wanta tokko akka beektu ni barbaada. Hanga fadhii gidiraan addummaatus hangam rakkattus hangam addunyaa kanarratti wantoonni hundi qabanii guyyaa tokko jijjiiramuun isaan hafu. Eeyyeen guyyaan tokko ni dhufa. Guyyaan ati gammaddu guyyaan bineensa keessa keetti dhukkubatee yeroo dheeraaf keessaa si nyaachaa ture kun itti ajjeefamu. Guyyaan miirri kan kee kan dukkana cillimoo fakkaatu kun ifa aduun bakka bu'ee guyyaan ati maaliifan dhaladhe jechuu dhiiftee bagan dhaladhe jettee uumaa kee galatoonfattu. Guyyaan hiriyoota kan kee kan ammas irraa fagaatan dhiisii diinni kee hiriyaa si waliin ta'uuf jedhee jilba kee jalatti kufu. Eeyyee guyyaan tokko ni dhufa. Guyyaa sammuun kan kee yeroo dheeraaf gubachaa jirtu tasgabbooytee hirriba yeroo dheeraaf si dheeyisaa ture dhufee si hammatu. Guyyaa ijji kee yeroo dhumaaf imimmaan buuftu garuu akka kana duraa imimmaan gaddaa osoo hin ta'in imimmaan gammachuu kan dinqisiifannaa kan galateeffannaa. Guyyaa sana kokkorri kee marti muuxannootti siif jijjiirama. Kofaatiin kee marti danqaan kee marti bu'uura milkaa'inaa kee ta'a. Kanaaf kanarraa laaltee abdiin muratiin gufadhe jettee dadhabe jettee deemsa keen dhaabina. Kufaatiin si mudatus obboodatti osoo hin taane of duratti kofiitii fageenya siif kaayyoo kee jidduu jirurraa tarkaanfii tokko hirrise.